Egaa har'a oduu gaddaa takka dhageenye. Oduun gaddaa teenyaas ta'ee Jarmaniitti ta'ameedha. Artistiin keenya kabajamaa fi jaalatamaan Taajuu Shurrubbee haadha manaasaa ajjeese waan jedhamtu nu gahee baay'ee gaddinee baay'ee rifanne. Dhugaa rabbii artistii irraallee wanni akkanaan eegamu. Ilmallee eegne garuu ta'ameera. Iccitii waan kanaa hoo maali? Taajuu Shurrubbee akkamitti haadha manaasaa ajjeese? Sagaleewwan isheen du'a dura dubbattes kan waraabamee bira ga'ee jira. Isin biraan geenna. Innis immoo osoo waan kana hin raawwatin dura ergaa dhaamsa xumuraa fi kiraara isaatiin waan taphatu jira. Addunyaa tanas ni dhiiseera jedheera. Gabaabumatti artistii kabajamaa fi jaalatamaa Taajuu Shurrubbee duuti tarkaanfii rabbiiti malee tan namaa miti. Kuni waanuma fedhe illee osoo ta'e, waanuma fedhe illee isin dogongortee, waanuma fedhe illee osoo isin balleessite tarkaanfii du'aa kan fudhatu rabbi qofa waan ta'eef tarkaanfii du'aa fudhachuun kun dogongora guddaadha. Isiidhaaf rabbii warra jannataa godhu jenna. Rabbiin jannata firdawsiin isii haa kennu jenna. Kanatti aansuudhaan immoo isheen mee yeroo hin du'in duratti bilbilaan nama wajjin kan haasofte sagalee waraabamee jira. Kanaaf tokko tokkoon isaanii isin biraan geenna. Gabaabumatti osoo wal ajjeesuu baanne waanuma fedheef waanuma kamiifiyyuu tarkaanfiin du'aa tarkaanfii rabbiiti jenneera waan ta'eef nuti tarkaanfii du'aa osoo fudhachuu baanne eegamuchaan kun isaan ta'in yoo isa miite hiini mataa namni jira biyya keessaa hiriyoonni jedhanii yoo hiriyaa tana anis waa irraa jedheen ture. Wanni hiriyaa tun baay'ee rakkisaadha. Gara tokkoon si fakkaachaa gara tokkoon kasirratti illee shira dalagus baay'eedha. Dubbii tanaan illee wallee kee duraanii tokko irraa dubbadheen ture. Kanaaf manguddoon jiru. Kan kanaa olii manguddoonni jiru maatiin jiranii maatii maanu ila waan akkanaati waan akkanaan irraan gahaa jirtii jedhee osoo himatee maatilleen dhagee isii gorsee yoo isiin sirraa'uu diddee yoo irni kaarraa buuse osoo gadhiiseedha malee tarkaanfii du'aa fudhachuun isaafillee isiidhaafillee qaamuma akkamiitifuu duutii nun fayyaddus nulleen jijjiirtu tanaan akka dogongoraatti fudhadha. Garuma iccitii nu bira jiruutti isin dabarsa. Nagaan naa oolaa. Hello, assalamualaikum. Hello, akkami fayyaadha? Namoota jettamoo akkami nama sirriidha? Hayyi akkas taatu namni akkami jirta fayyaadhaami? Maali jirta? Qoyi maali rakkoon uumamtu jeeyu? Ani beektaa dhiyeenya wanni irra jiru beektaa sooshaal miidiyaa irra jiru rakkoo uummata keenyaa sana jechaan eenyugaa maalirraa haati dura dubbiin jalqaba? Jalqaba kanarraa haateen qabu kan akkana jeesiin ulfaata. Ashamuun dafuu heera irra gaawwa. Jechuun hin beektu ati waan irraa haati. Waan irraa fe'ee wanta kam deemtee kaabumaan jira nama jala godhan namni biyya seenuu danda'a biyyeen seenaa. Lakki kaambii tana fedhan haa godhan fedhan haa dhiisanii beeki ati hogga dura dhufte namni tokko hogga dura wal fidu inni qabu tana wanni Maal? inni kaambii jira moo akkami? Waraqaan qaban se'u? Taatu? Lakki waraqaan qabu. Hin qabuunni? Anni qabaatiin taaba. Ammaan kaambii seene malee. Jechuun durumaanuu hin seenne tura durumaanuu wanni hin gooneetu asin galmeessini. Yaa. Sunis dogoggoradha. Maaliif namni beektaati jaalalli harma jirtu waliin siyaatuudhaan jira beektaa. Ni uummata akka takka sirreessuu fi kuufama kana sanatti dabarte. Akkas wallahi amma namaan irraa quban qabne deemtee wajji bulta jaanii maqaa naa tottolchanii maal. Hello?
السلام عليكم. حلوة أكمل فيالا. أنا ما سبريرة. هاي تستاتو نبي أكمل جت فيالا مي. الحمد لله. ما لي جت. Oi, maali rakkoon uumamtu ta'e ani beektaa dhiyeenya kana wanni irra jiru beektaa sooshaal miidiyaa irra jiru rakkoo uummata keenyaa sana jechaan rakkoon uumamtan jirtaati waan dalaganii saba inni ni dhugaase eenyugaa maalirraa haati dura dubbiin jalqaba. Wallaahi jalqaba kanarraa haateen qabu kan akkana jeesiin si ulfaata. Asha hunda fuheera irra gaaba. Jechuun hin beektu ati waan irraa haati. Waan irraa ta'e wanta kan deemte kaabumaan jiran mana jala godhan namni biyya seenuu danda'a biyya seena. Lakki kaambii tana fedhan haa godhan fedhan haa dhiisanii beeki ati hogga dura dhufte namni tokko hogga dura wal fidu inni qabu tana wanni inni kaambii jiramu akkami? Waraqaan inni qaban se'u. Lakki waraqaan qabu. Hin qabuunni? Anni qabaatiin taaba. Ammaan kaambii seena malee. Jechuun durumaanuu hin seenne jechuudha. Durumaanuu wanni hin gooneetu as hin galmeessine. Sunis dogoggora gaa. Maaliif namni beektaati jaalatti falma jirtu waliin siyaatuudhaan jira beektaa. Namni uummata takka sirreessuu fi eeguuf kana sanatti dabarte. Akkas wallaahi amma namaan irraa quban qabne deemtee wajji bulta jaanii maqaa naa tottolchanii maal. Namooti
Egaa kabajamtoota jaalatamtoota kiyya wanna haasa'amee dhageessanii jirtu natti fakkaata. Kuni dalagaa sheexaanaati. Sheexaanatu miidhagina isaanii ilaalee, bareedumsa isaanii ilaalee kaleessuma sooshaal miidiyaatti akkasitti isaan agarsiisnee maashaa allaa jennee har'a waan akkasii dhaga'utti baay'ee nama gaddisiisa dhugaa rabbii. Kanaaf nuti dargaggeessi, artistoonni, namni kamuyyuu hojii sheexaanaa kana of eeggannoo guddaa nu barbaachisa. Keessattuu hinaaffaa. Hinaaffaan tun aboo isii tana irra namni irraan dubbanne iyyuu. Hinaaffaa tana waa'ee isii tana irraa namni hin ibsine. Hinaaffaa waan fokkattu jedhee aboo akkuma itti si ibsu iyyuu hin qabu. Kanaaf nama waliin bareede, nama walirraa deemu yoo argan bifa kanaan dalagaa sheexaanaati. Sheexaanis hin gargaara waan ta'eef gidduu seenanii har'a waan fokkataa gurra namaatti hin tolle kana dhageessan. Kanaaf obboleewwan kee waan isinitti himu. Nama kamuyyuu rakkoo akkanaa kun hima mudata. Namoota muraasa yoo ta'e malee, nama rabbiin laaffiseef yoo ta'e malee. Kanaaf rakkoo tana immoo jabinaa fi wal amantummaadhaan, wal dhageettiidhaan, waan jiru ragaadhaan osoo uumamee illee osoo kan godhamus taate wanni kun dogongora. Namni kamuu raawwata bara. Keessattuu artistiin inuma godha. Garuu immoo yoo godhu san ta'isaa sanitti illee kan ofii sanitti illee beekee waan ofii godhu sanillee beekee osoo wal gorsee irraa wal deeffatee wal qabate irra gaariidha. Kanaaf rabbi waan akkanaarraa nu haa oolchu isiniin jedha. Galatoomaa fayyaanaa tahaa.